Kaasee jira. Gaaffii gaarii kaaste, Dooktar. Yaa'u naannoon godinni biraa nan komatu, an dhaloonni koo Jimma, garuu yeroo ijoollummaa waggaa 16, 17 Wallaggan ture. Waa'ee qabsoof. Uummata Wallaggaa baay'een jaalladha. Bara ijoollummaa sana bishaan dheebodhee gaafan deemu bishaan naa kennanii hin beekan. Aannan naa kenna. Hafuura isaas, biyya isaas, uummata isaas baay'een jaalladha. Muudamuu koo duratti ji'a muraasa dura Wallagga deemee Gimbii, Shaambuuf Naqamtee dubbiseen ture. Dambidoolloon maa dhufuu didee ekkomate. Akkuma as galeen masaraa kana keessaa beekaa hin deeme Dambidoolloodha. Ishee sana guutuudhaaf. Amma yeroo rakkoon uumamu maa deemuu diddanii gaaffii jedhuuf, Lammaa wajjin yeroo shan, jaha, torba wal dhibneera waa'ee kana irratti. Ani odeeffannoo guutuu nan qaba. Uummanni buqqaanaan lamaan isheeyyuun dhufti, asitti hambifannaa jedhu. Uummata keessa galu, uummata dhungatu, achitti hambifannaa jedhu. Amma waa'ee deemsaa miti dubbiin. An deemee bakka biraa hoon du'e Oromoon tokko ta'eetu qabsootti fufa. An deemee Wallagga hoon du'e garuu kana booda Jimmaaf Wallaggi, Baaleef Wallaggi, Arsiif Wallaggi Oromoo tokko ta'uu hin danda'u. Amma dubbiin dubbii aarsaa miti. Nuti aarsaa kaffaluuf bara baay'ee keessa jiraanneerra. Aarsichi nu keessaa ta'ee jennaan tokkummaa keenya waan diiguu yaaddofne. Sabni kun murteesseetu nuti waa'ee keessaniif hin diigamnu, tokkummaan keenya itti fufaa, deemaa ilaalaa jennaan borganaman deeman, rakkoo hin qabu.